Ashamaa harka fuunee jaallatamtootaa fi kabajamtoota ilmaan Oromoo nageenyi koo kan kabajaa fi kan jaalalaa bakka jirtanitti na qaqqabu. Egaa obboloowwan koo barnoota xiqqoo isin qabadhee dhufeen jira. Warri haaraa dhuftan anaa dhufuu jecha warri gara maatii keenyaa warra kaan gara maatii keenyaatti dabalamaa subscribe gochuun gara maatii keenyaa kottaa isiniin jira. Like share gochuun dagatina. Har'a waa xiqqoo tokko isinii qabadhee dhufeen jira. Innis akkamitti akka YouTube akkaawuntii banatanii emailii akkamitti akka uummatanii isinii fudhadhee dhufeen jira. Anis beekee sun taane waan beeku irraa isiniif qooduufidha. Na duukaa bu'aa. Bakka YouTube keenyaa ni galla. Normaalii YouTube keenyaa jechuudha. Asirratti bakka profaayilii keenyaa profaayiliin jirti achi ni tuqna. Erga isa tuqneen booddee adi akkaawuntii kan jedhu jira. Adi akkaawuntii sana ni tuqna. Ofiisaa nu barbaadaa jira. Kan nu fidutti obsaan eeggannaa fidee jira kun. Emailii nu gaafataa jira. Emailii yoo ofirra harkaa qaban emailii asuma irratti kurna. Yommuu emailii hin qaban creating account kan jettu kana tuqnas. Achiin boodee maal nu fidaa? For myself kan jettu ni tuqna. Amma immoo maqaa keenya akka barreessinuuf nu fidee jira. First name, last name. Asitti maqaa kan koonan barreessa. First name. Amma rakkoon qabu maqaa kan barbaadan barreeffachuun ni rakkoon qabu. Akka maqaa abbaattiin fayyadamaa kana. Asitti akka maqaa abbaattiin fayyadama. Ishee maqaa caafee xumureera. Next kan jettu jirtis. Gara gadii next kana ni tuqa. Amma immoo guyyaa dhaloota koo, ji'a dhaloota koo fi bara dhaloota kan koo na gaafataa jira. As jala ni tuqa. Ji'aan barbaadee ni tuqadha jechuudha. Akka barbaadanitti gashachuun rakkina hin qabu. Ishee achiin booda guyyaa dhaloota kan koo kana itti guuttadha. Bara dhaloota kan koo akkasuma akkuma barbaadanitti itti fayyadamuu dandeessu isiniin jedheen jira. Achiin booda dubartii yoo taatan dubara yoo taatan female jetta. Dubara waan ta'eef asin tuqadha. Next jira. Next hin tuqa. Amma emailii haaraa uummadheen jira jechuudha. Emailii lama naaf fidee jira. Tokko haaraan naaf kennee tokko kanuma kodha. Tokkumatti fayyadamee ilaalama. Asin tuqa. Kara gadii next tuqa. Amma paaspoortii kan koo na gaafataara jechuudha. Paaspoortii kan koo paaspoortii maqaa tuudheessitanii lakkoofsa hin irraanfanne itti guuttattanii gaarii ta'a. Akka hin daganneef jechuudha. Kun itti guuttadheen jira paaspoortii kan koo. Next naaf fidee jira. Next itti tuqadha. Asitti immoo lakkoofsa bilbilaa sin gaafata. Phone number jedha. Yoo barbaadan lakkoofsa bilbilaa kan keessan ni barreessitu. Yoo hin barbaanne immoo as skip kan jettu kana tuqxu. Yoo barreessan next tuqattanii yoo hin barbaanne immoo gara bitaarra kan jirtu tuqxu. Kun anaaf naa banee jira jechuudha akkaawuntii. Kunoo YouTube banadheen jira jechuudha. Egaa obboloowwan koo barnoonni keenya har'aa asuma irratti hin xumuraa. Warreen YouTube akkamitti akka banannu jettanii kunoo itti fayyadamaan isiniin jira. I agree kan jettu gara gadii kana hin tuqa.
obsaan eegnaa amma intarneetii dadhabaate hanga nu fidetti jechuudha. Kunoon na banee jira jechuudha. Kunatti yuutuubii kan konaa banee jira jechuudha. Yuutuubii chaanel banee jira jechuudha. Egaa buloowwan koo barnoota keenya irraa asumarratti xumurree jirra. Hamma barnoota haaraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura. Baay'een sin jaalladha, baay'een sin kabaja. Baay baay.